ولما قلت ارجنتوني استاذ علي سفيان يو كان شيخ فيديو كول كايرو جنت جنا اساف ديمتي نما سينا في من بينه سينا ابو بكر الصديق سينا عمر بن الخطاب نتي موتي تو نورت هاجي فغور نمني دينغت دغبه ترتي هاسوي نمني دينغت دغبه واي صحابه روان دبته دبته ناموس ساتين خبجا اسا ايغته البه حواس مسلمه دي فما غافچو رقم جاره ابا غدان بيتني جاره ابا غدا تي في عمر بن الخطاب ولنچال نجه ربي برتي جاره ابا غداتيف ابا بكر الصديق رضي الله عنه درجان جرا والكتاتن جري ولنچال نيجدا هذا هو نفر افان رباتين بوخوجد ميوا ما نمتين كام زاكون دو غربي ما سرت ارغتن وتجچورا مچيو كنا ان اجيسني هنگوديدني اكسمان هدميت جرا جچوت جرا جچورا انس ايغا رغا اداد يفچورا في يالي غوغودات زري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبالي امتوتا داواتوتا زاد اورو اكام جرتو نگا قبرو بكا جرتانت نگيني ربي تفرامن ربي سنر هاجراتو هاجراتو سنين جدا هر بلن فيديو اجائباتين كان جتو لغويا لمن كنا في سدن كنا اكان ارتي هاسا ماجرو في يادا ادى ارتي كنا ماجرو انس اكا نما ميديا تو قوتي غما كيسانين غهو راف قبت ديتو فيتان انجرا جتو لغا انس غان داواتوتا ادم هاروني واي ادم هارون ارتي غوانا ساماجرو فيسبوكي دانا سوشال ميديا بلات formi adda adda ratti wa enisa yadni waljijiramu tijirajachu dawatu ta nutisasin yadakamnu waljijirajachu dawatu ta akuma kanalle video harra gaddi fame to koto jira dawatu ta video egrinya media kanjedo youtube channeli kanaratti gaddi fame tijira innis malni yojettani obulesi namicha mucawoga torba kan gudede sunjechuda gudede amamana adaba jirusuni obulesi isa kan yeroba ye harkisa derada isatu ye file chipsi satu malgudama kanjeda ma ture sanje chuda innimmo egrenya media ratti diate harra yada isa abu kennete tijraje chuda dawotota wan ajaibati an obulesi kiya mucakai mucayyo kana ajjese rahinjedu jeda kuno akuma sirratti argitanu tijechuda mucayyo kana in ajjesne hingudedne akasuman hidame tijra jechut tijraje chuda innisega raga addada yefachuda fi yali gogodat zure yarni inni akragat ka saturelle wan qubsa wahi hinfakazu jechuda akuma hatimanasa hatimana mucakana gudede jechuda akuma sendu bata turte sanuma dubata from furre osota battu yokani mozuzu wanjinu sana osota battu sanirra kufteti dute jeda wanin fakkanne jechuda akuma armadura wa hasofne turre wanin fakkanne namni muhammadti kanarra kufe nimi dama ni dua isati nimada awajechunille baye namatte ulfatan kan jechuda gugufa mejele dabarfatamu kan abidan ille namada barsun dandenye from furre hamma kanarra kufte akamitti midamu dandese dawatota esenille wan argitani jirtanu da yechu adawottota mucan halasin itid ajefamte akno fotonisi gagaddi fame telegram ratte jechu da halle mucan ititurte worri argitan en ibdanu halasan yero ilaltani hadda yada jarrukun kennanu yero ilaltanu wama watakwan wolin fakkanne da jechu adawottota wo anamastanan akkanam tokkotte akkanam ni tokko ahli sa gargarutto bulesa sa gargarutti hada sa abba sa gargarutti anillen inde gero bulesa kiya oson dande etio bulesa kiya mana adaba kanalle nin basa jade chu harki sa dere dera danan jedame harki kiya dera miti gaba da damozni ki yelle damoza baye le hin qabu abba makinati makina dande ma makina gurracha qabana jeda mature an kana hundattu hin qabu ani makina cycle cabdu to kolle hin qabu jeda damozni ki yelle kuma afur kuma shan turte yero engada foyen gudamu kesatti kuma saddet na gutame amma damoza jiatti kulkullu kuma saddetin furada kana alatti gabi biralle hin qabu jechudan dubbate tijre jechudan namne kuni ega wan ajaibati dawatto ta wan bareche akkan granama agabawda dubbin kuni wan baye na maribuda worri photon si leje chuda ashangulliti da qama sala kan ashangulliti to kanatti ka fame fidame worri jadan le nijrani ga worri argitani to bura qabdani lalu di dande su ai da wan to jetame fi wonni original ta to kuni be kama je chuda dawotota so kanuma fu wan kanatu jira social media ra wonni fi gajiru harramo kana sinin jechu barbare tani afana marifatin irratti dsi hojjede tani jira dawotuni dande san dawotota me ga copy kenya harratti video kenya harratti mo roda barru video kan arganna dawattota engaddo ita bikintu dabu dr abiye ahmed kp inni godatirratti alaba lama agarre takkata ethiopia te takkata falastini eddu kesekenatti gammade allahu akbar allahu akbar wallahi allahu akbar wallahi allahu akbar kanaf mana hida guddich addunya tana ta te falastini harra
firrille isaan gatee yeroo islaamni biliyeena lama tuqaa lama ol tahu falastiniin irraanfatetti keessattuu ummanni arabaa biraagalatti saawuz afrikaan achi gadii kaate israa'iliin mana murtii dhaabde haa galatoomtu. Shukranli janubii afriqiyaa haa galatoomtu. Israa'iliin mana murtii dhaabde hidda isii qabde hidda isii cuunfite isii qabde haa galatoomtu. Yeroo dhuguma. Daawwattoota Dr. Abiy waan ajaa'ibaa hojjete keeppii sana fakkaatu keewwate haala sanaan dhaqee biqilaa dhaabuunsaa akka miidiyaan jiru ni beeka, akka kaameeraan jiru ni beeka, akka waraabamaa jiru ni beeka. San keewwachuun isaadha waa ergaa dabarfataa jira jechuudha. Daawwattoota Dr. Abiy haa galatoomu. Mee gama viidiyoo Adam Haaruunittiin isin geessaa hedduun keessan dhagahuulleen dhabdanii kan hin dhageenyelleen jirtani jechuudha. Maal dubbateeti Adam Haaruun? Maal haasa'eeti kan jechuudha sooshaal miidiyaa kanarratti waa'ee isaa irratti dubbatamaa jiru? Maal balleesseeti? Udongo gugura maalii haasa'eeti waan jedhamu viidiyoo isaa kana isin biraan hin gaha. Viidiyoon kunillee jechuudha waggaa lama dura kan dubbatamedha jechuudha warri dubbataa jiran. Viidiyoon kun viidiyoo hadhaati miti. Waggaa lama dura kan jechuudha inni dubbateedha jechuudha warri haasaa jiran. Ummata Oromoo burjaajessuudhaaf godhame kan jedhaa jiran ni jiran. Meessinis akkuma waggaa lama isaa ta'u har'as haa ta'u kaleessas haa ta'u waggaa shanan hadhaas haa ta'u dubbiin kun maal fakkaata waan jedhu akka waan har'aatti illee nu gamaggamnee ilaallee memee yaada wal jijjiirra. Nama seenaa fi himuun beenee seenaa Abuubakar Siddiq seenaa Umar ibn Khattaab nutti himuutiitu nurratti haajiif godha. Adeero durri seenaa fi beekuudha. Taarika fi beeku. Amantaa nama biyya qabuutiitu amantaa qaba. Amantaan biyya dursuun taatu hadara takkittuma tanaan isin dhaammadhaa Oromoo boruun isin biraa du'a. Ortodoksi taatee bilisoomteen beektu. Makaan Iyyasuus taateedhaaf bare bilisoomteen beektu. Musliima taateef bilisoomteen beektu. Suudiin takkaan nun gargaarre bilisoomteen beektu. Nama seenaa fi himuun beeynee seenaa Abuubakar Siddiq seenaa Umar ibn Khattaab nutti himuutiitu nurratti haajiif godha. Adeero durri seenaa fi beekuudha. Taarika fi beeku. Amantaa nama biyya qabuutiitu amantaa qaba. Amantaan biyya dursuun taatu hadara takkittuma tanaan isin dhaammadhaa Oromoo boruun isin biraa du'a. Takkittuma tanaan isin dhaammadhaa jechuudha. Egaa haasaan Adam Haaruun haasa'e akkuma dhageessanitti Adam Haaruun jechuun qabsaa Oromoo keessatti nama akkaan jabaadha. In beekna warra akka raayyaafaa waliin ture warra qabsaa'ota gurguddaa keessallee ture ni beekna. Ummata isaa ni jaallata. Nutis ummata keenya ni jaallanna. Muslimni ummata isaan jaallatu jechuu miti. Innumtuu muslima ta'eeti kan inni qabsaa'a ture jechuudha. Irra caalaan ummata Oromoo kana kan jechuudha gadi dhaabuudhaaf yeroo baay'ee aarsaa hedduu kaffalan akkuma beekamu ummata muslimaati jechuudha. Har'a garuu obbo Adam Haaruun yeroo kana haasa'anii ummata muslimaa qabsoo keessa jiru mataa gadi cabsuudha. Ummata amantaa ofiis jaallata, biyya ofiis jaallatu. Amantuma islimnaa kanatu biyya kan kee akkate jaallattu si godha si garteemi. Yeroo baay'ee nama amantaa ofii beekutu biyya ofii beeka. Maaliif jennaan amantaan biyya kan keetiif du'i siin jette, amantaan biyya kan kee kabaji siin jette, amantaan biyya keetiif jiraadhu siin jette, amantaan ummata keetiif jiraadhu siin jette waan ta'eef amantaan biyya kan kee maatii kan kee ummata kan kee kabaji waan jettuuf namni amantaa qabu biyyallee qabaata. Namni amantaa ofii kabaju biyyallee ni kabaja jechuudha. Kanaafadha seenaa Abuubakarii fi seenaa Umar ibn al-Khattaab kan akkasitti dubbatamuu hin danda'amne. Kan jechuudha Nabi Muhammad illee alayhi salaatu wassalaam akkaan waa'ee jaraa jechuudha ol fuudhanii dubbatan. Kan jechuudha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam an osoo waanin jaalallee ka godhadhu ta'e rabbii gaditti Abuubakariin godhadha kan jedhan. Seenaa Abuubakarii warra nutti dubbatutu ka seenaa ofii hin beeknetu seenaa Abuubakarii nutti dubbata jedha. Seenaa ofii beekuu dura seenaa Abuubakarii beekuudha. Seenaa Abuubakarii beekuu jechuun akka ati of beektu si godha. Akka ati amantaa kan kee beektu si godha. Seenaa Abuubakarii beekuu jechuun seenaa Umar beekuu jechuun akka ati biyya kan kee seenaa biyya keetii beektu si godha. Akka ati seenaa kan kee of beektu si godha. Akka ati eessarraa dhufte maal akka taateef eenyu akka taateef maalirraa akka dhufteef eessa akka deemuuf jirtuuf maaliif akka dhufte kan si barsiisu seenaa jaraa yoo barteedha jechuudha. Akkamitti seenaa jaraa osoo hin baratin seenaa kiyya seenaa Oromoo jechuudha. Amantaan biyya hin dursitu jedhe. Amantaan akkamitti biyya dursuu dhiifti?
Biyya jechuun an dhiiseetin du'a. Biyya jechuun an dhiiseen biraa deema. Biyya jechuun an akkasumattan dhiisee keessaa deema. Gaafan keessaa dhiisee deeme kan gaafa biyyi hin filatamne, kan gaafa jechuudha gandii hin filatamne, kan gaafa naannoon hin filatamne, kan gaafa qacceen zariin hin filatamne, kan achirraa hafiinsi hin jirre garasi kan hin deemu jechuudha. Oromummaa kiyya dhiiseen deema. Asirrattan dhiisee deema. Oromummaan kiyya gaafan dachee jala gala hin jiru. Maalummaan kiyya sanyiin kiyya gaafan dachee jala gala hin jiru. Haqiqa dubbachuudhaaf viidiyoo kana biraan naa gahaa. Ummataafillee sheer godhaa viidiyoo kana. Amantaa kiyya dura wanni tokko hin dhaabbatu. Walau kaana abii wakaanat ummii osoodhuma abbaa ta'e osoodhuma haadha kiyyallee taate amantaa kiyya dura hin jiran jarri. Booda amantaa kiyyaan jarallen bootaa kennaaf. Yoon amantaa kiyya beeke kan maatii kiyya manguddoo kiyya kabaju haadha kiyya abbaa kiyya kabaju. Walaa taqullahumaa uffin walaa tanharhumaa waqullahumaa qawlan. Kariimaa kanuun jedhe eenyu rabbi kaan haadha kiyya qixaan kabajuu danda'uu gaafan amantaa qabaadhe amantaa yoon hin qabaanne sanyummaan kiyya maal amantaa yoon hin qabaanne maalummaan kiyya maalitti beekamu maalummaan kiyya maal hin jedhama. Kanaaf haasaan asirratti haasa'ame hundumti isaayyuu jechuudha kompiliitilii haasaan inni haasa'ee haasaa dugongoraati jechuudha haasaa isarraa hin eegamne jechuudha. Kanarrattis yaada namoonni baay'een kennaniiti jiranii mee yaada jaraa haa fuudhan. Namni dheengadda gabbahee tirfii haasawe namni dheengadda gabbahee waa'ee saxaabarraa waan dubbate naamusa isaatiin kabajaa isaa eeggate ol bahee hawaasa musliimaa dhiifama gaafachuudha qaba. Kabajaa isaa eeggate. Ta'uu baannaan ammoo walaa karaama arrabooda bakkanii dhaqetti isa salphisuun ittuma fuufa jecha akkasi beekatan. Abbatu if saphise abbatu gaaratti. If geesse si galee gaarattiif buuse dhaqee eenyu ati dura dheeyyite gaarattiif buusuudhaaf Abubakarii fi Umar tokkoodhaaf eenyu ati wallaalaa waan akka hin beekne haati nutti himaa jirtu barnoota akaadaamiidhaa yoo ta'e ati barattee sartifikeeta akka ittiin qabde wallaalaan eenyu ati kana gorsu barbaaddu dura eenyu ati wallaalaan dhuftee natti himuu barbaaddu ol bahiitii dhiira maqaa isii tuyixee bakka hin taanetti tuyixe san dhiifama gaafadhu yoo kabajaa uummata kan kee keessatti barbaadde baanaa beekne kabajaa uummata kan kee keessatti barbaadde. Ta'uu baannaan ammoo ni beeyitan amma duras warra kanatti xaaxaaxi jedhee oliiga fiigee waa meeqa seennatee amantii islaamaa tuttuquudhaaf yaalee achi booda salphatee hanqarraan tanaa salphinni umrii isaa guutuu gaaddidduu ta'ee biisa jala deemuu jiru quba qabdanis ni beeyitan isinis isinitti himutti hin haajamu jecha isinitti himutti hin haajamu. Kanaaf naamusa isaatiin ol bahee dhiifama gaafachuun laazima isaati jecha dhiifaman gaafa dhujaa miti. Hawaasnummaan isaa kan inni keessatti deebi'ee ganaa hayyummaa ifii himatu kam akka ta'e teenyee wajjiraan. Hawaasni isaa kan inni dhaqee keessatti hayyummaa isaa himatu. Hayyummaan oduu odeessu miti. Hayyummaan olii gadi haasawanii tirfii haasawu miti jecha. Akkasii naaf waddan isin hin jaa. Inna asabtu fa min Allah. Wa inna akhtaatu fa min nafsi wa min ash-shaytaani wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillahi. Dhugaadha akkuma beekamu namni isliminaatti buhee namni gaaratti buhee ofiifitti buhee kufa malee. Gaarri sun hin caccabu yookaan gaarri sun hin diigamu yookaan gaarri sun hin ka'u bakkaa jechuudha. Akkuma kana amantaa islaamaatti namni buhee musliimatti namni buhee khaasatan warri jechuudha nabiyyootaa fi saxaabota ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam ridwaanullaahi alayhim jamiican namni jalatti bu'ee takkaa takkittii kufuun dhiifne takkaa takkittii fokkisuun dhiifne takkaa takkittii cabuun dhiifne jechuudha. Kana beekuun barbaachisaadha. Har'as taanaan uummata ofii keessatti kabajamuuf akkuma Mu'aad Naziif jedhee namni kun uummata musliimaatti akka dogongoree jiru beekee kagama rabbiillee beekee uwwana toobbachuun isaa ni mala yoo nama rabbiin isaaf waffaqe ta'e toobbachuun isaa ni mala garuu uummanni immoo kan inni beeku haasa'u isaatti beeka malee haasaa kiyyarraa deebi'eera jechuu isaatti hin beeku waan ta'eef namni kun gad bahee dhiifama gaafachuu qaba uummata musliimaatiin walitti araaramuu qaba jechuudha. Viidiyoon xiqqishoon kun uummata musliimaa hunda nama diinii ofii amantaa ofii jaallatu mara isatti lallansiifteetti jechuudha. Namni kun gabbahee dhiifama gaafachuu qaba uummata kanallee araarfachuu qaba jechuudha. Yoo kanan ta'in uummanni kun ammas isarraa buhaan jiru innilleen fokkisuu dhiisaan jiru jechuudha. Viidiyoo kana ittiin naa gaha. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obbo Aadam Haaruun amantaa irraa nama fageessinu amantatti nama dhiheessina malee. Umrii tanaan sa'a namni silaa mana rabbiitti galee khaatimaa rabbi kadhatutti. Dubbii jabduu daangaa hamaa tarkaanfatte nabiyyi rabbii tuttuyte alayhi salaatu wassalaam sahaabaa ergamaa rabbiititti sallallahu alayhi wa sallam kishinaa goote
ربين سبحانه وتعالى نبيين إساتو قامي صحابان نبيي إساتو قامتي أمانتي تنتي كشنان قرامي تكا چلسين أمي إيجين بيو قبان إسا جبدو قبان ربي جبدو وصو يرون ستين كون وصو قيان جبان سن قيا آتي الدنيا رتي ديبي او حويتي خيري دلقتشو حويت سن ستين دفني توبتون خوني دامسا دو دامسو ما ارغاقيا واري ارغان كون اسين دا قبل بران ناقيا تنوان جي فيديون كبرال نجرا جاچورا دا وطوطا نم نجا چورا كا اكا آدمي تي احان اللي جاچورا واري حاسا وان فوقتا فوقتا حاسا جرا نجرا ولو ما قلت ارغان توني استاذ علي سوفيان يو كان شيخ فيديو كول كايرو جنجنا اساف ديمتي علي سوفيان اني غافا اتي فيديو كول دولتي كايرو كيست تلفزيون دلات افشتي اتي خسارتي داوتشاتورتي كدلان سلكينا بيتو ملي جتي يو دي سلكينا بيتو ايفون بات سغلين سيغا باس جتي سيغا باستي سر لولاتين توري اني علي حاسفو دو جارين الربساتوران artisti adam harun ragabui artisti adam artisti ummat oromo tijrate artisti jaba artisti khabajakab khawasni oromo khabaju amantin tikaisine tokuma jabesa oromo je akasena gode sena ibsemale amantin tikaisin at jannata namankanitu azabu namankanitu iragabui atu khan televizona naddo kairo da haftu da wachature dili qabda tobbadu teti fu tobbachu si barbachisa egada wottota akuma argitanika kuno warri leje chuda adam harun wata kambale sine baga hasae baga wan barbade jede jedani warri sade ganan jedani je chuda warra amanta ofihim bekni warra malumma ofihim bekni enyumma ofi warran bekni je chuda warra akka farda gabbahe olgal warra akka farda wayya bar rabbinu qur'ana kaysati yerodu betokana jedan bar kal an'ami bal hum adall jedabar jarri akka horiti jeda hori bektumi akka horiti kotte duuda jeda rabbi akka horiti hinumahu jaratu erra badula hinumahu jaratu erra jallu ajal jarakasi jarri hadda hasa adam harun dogunkor adam harun dubbete lakisirri da worri jeda jechu akka mit sirrita jarra bagadan beitani jarra bagadati fi umar ibn khattab wolin challenge jechu rabbi bret isligalte mi shay mahmar rashad abdullah tv umar ibn khattab wolin challenge rabbi bret isligalte mi نبي تنغوت ثورمو شيخ آدم طولا علماء يجو كتاب لفتنا ديمو إيسا في علي جبن أبي طالب ولنشال ربي برد يقول تامي شيخ مام رشاد عبد الله فرأتهم قرآن جوزة صدومة يجو كان أرومون عفان عربا دو انبيكني كرا سلبتي أكا ربي قبرتوف أكا دين اسلاما برتوف أكا وارد بنجي أكا كيبلتوف نما عفان أرومو ججيرة نم نفوني أبو بكر صديق والكتا يجو إسن يقول تامي جيهن إيسا Jarra Abba Gadatif Abba Bakr Siddiq radiyallahu anhu darajan jara wal kitatan ijarri wal inchalan ijeda haza huwa nafar afan arabatin buko jed emewa mannawak namittina kahamza kundu gharabbi haza huwa nafar buko afan arabatin buko jed emtewa mannawak gharabbi darajan Abba Bakr Siddiq islam ni lafa kanar rajiru muslim ni ad dunya kanar rajiru hanga daraja Abu Bakr Siddiq aban hinqabu dhuga rabbi jarra abba gada nama tokko diisi adam harun diisi ti dhuga rabbi abo buko na kana kun numa jireda romo keista dhuga rabbi dokate uffata uffate yero akkanati caama ka ate fokkora akkanati yero sura kau namu mawabe ku yero media kanarra wa odisa olu wallala hanga keti hinjuru dhuga rabbi hori gajjette lafa dheedduwa yasitti manna buko dhugaan al tokko tokko namni uffatuma uffate caamuma keewwate zannaxeedhuma bareedee deemnaani namni tokko tokko nama fakkaata laakin nama miti namni sun nama jechuun nama aqdii qabu nama jechuun nama nagaha nama jechuun nama maalummaa ofii beeku eenyummaa ofii beeku eessan dhufee fi eessa maafan dhufee fi eessan deemaa nama beekutu nama jedhama namni kana sadeen hin beekne maal nama jedhama maadla majada manamni kana sade jaldesunu uffate gorilla ni beitu mi innu uffate nama fakkata bar innu uffate nama fakkata bar jaldesa nama fakkata orgitani mi amma kan uffata tu fefame wa yachi fa morgitani mi ka erga erga morgitani mi bar sareenu ka aqili nama ol qabdu nama tokko tokko ol qabdu jirti bar nama kamma mu caakanati ol qabdu jirti jechu da ka amma mal maqansa hamza maqa gari ba datelle da rabbi saaka jilju ka kana ol jira bar sareenumti amanta ofirra
سنجو فين جالجسن أمن تا أوفيرة بيجي أوفين جالجسن قوم كوما أمن تا أوفيرة إن يونون جالجسن قوم كوما جتشو أمن تان مسمارة ديما خط الأحمر مسمارة ديما وفيتش جينيان أيتي كاني ناجتشو سو نمني أدبتشو قبداني وماني وانا كسي أوريزتر أدبتاتي تا أنا سنين جلا إقادة وطوتا كان كينيا kana erga kenya kana share share gochu dan biran len ugaha namota biran ugaha namenu fadaga wujechu barbana dawottota amma yewuna worna nawolin turtan heddu galato mane sinin jada ega channel ki yelle subscribe na goda jirtani kuma dig damagalle tijira alhamdulillah sich ega asirra kane anga kuma dibani demna jenne ega tijira abdi kamna rabbiralle akuma kana mata kan kenya romolla lije chu dawottota ega copy biratin debene ka wala garuta bakajirtan tinagana aftane sinin jada yon gongore eranafkuta nasirresa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.